Isa dhiiga Kiristoosiin amma qulqullaa'e sana. Abbaa, sin kadhadha. Waanuma isin amantanii maqaa koon kadhattan ulfinni abbaa koo akka ittiin mul'atuuf ani nan raawwadhaa jette. Yaa Waaqayyo gooftaa jalqabatti immoo hafuurri qulqulluu bishaan irra socho'aa ture. Arras amaneen si kadhadha eessa irraa dhaqaree? Irra jira fayyisuudhaaf. Milikkita kanaanan dhaloota kanaaf fayyina si waama. Fayyinan si waama. Ati abidda. Ati hidhaa hiikta. Ati jaamaa banta. Ati waan hundumaa gochuu dandeessa. Isa birriin dadhabe, isa firri dadhabe, isa manni yaalaa dadhabe, isa irra bubbule galama kana irraati diigda. Bishaan kana maqaa Waaqayyo Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokko, humna Waaqayyo humna humna gararraa humna du'aa ka'uu Yesuusiin qulqulloota Waaqayyo wajjin itti walii galee dhiiga Kiristoositti, abiddatti, fayyinatti, nagaatti, mo'ichatti dibee geddereera. Isaat. Ameen. Kuni abidda. Ameen. Ilaa gargaara fayyina, fayyina, gargaara fayyina. Dhiiga hoolichaan, Ameen. dhiiga hoolichaan, Ameen. dhiiga hoolichaan. Fayyi maqaa Yesuusiin, fayyi maqaa Yesuusiin. Ameen. Waanuma amma qabattanii dhuftanirraa eegama. Hirriba keessan deebisee, Ameen. nagaa keessan deebisee. Gargaari, gargaari. Bilisa, bilisa. Yes, ilaa fayyinumadha kan biraa miti. Yes, yes, Holy Spirit. Yes, yes. Bilisa dhiiga hoolichaan. Ilaa, ilaa, ilaa. Yesuus. Yes. Ameen. Ameen. Naa kenni bishaan kana. Ishee tokko hin argu. Haa argu. Hin dhiita malee waa biraa ta'e miti kottu. Yoom akkasii ta'e? Eh? Kottu as dhaabadhu. As galagali sabatti. Bor dhuftee dhugaa baata. Haa fayyuu? Haa fayyuu? Hin danda'amu kun Yesuusiif? Haa fayyitu? Dhuftee dhugaa baatu yeroo ta'an? Harka kee as qabadhu. Kun dhiiga hoolichaati. Maqaa Waaqa Abbaa Ilma Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkoon dhiqadhu dhiqadhu fuuluma keerraa dhiqadhu. Ani fayyeera jedhi. Jedhi ani fayyeera jedhi. Ani bilisa jedhi. Nan dandeessu jedhi. Narraa diigamteetta jedhi. Maqaa Waaqayyo Abbaa as qabaati sirraa diigameera jedhaa. Bilisa. Kanuma kottu galgala kana achi keessa badee bula amantee raftee kaatee iddoo inni bu'ee dhabda. Ameen. Ameen. Yesuus geetaadha. Ameen. Amma si deemtee dhaqxee jijjiirama sirratti argitan jiru. Inni si waraanu maal isaan hin jiru. Dhiiga hoolichaan dhiiga hoolichaan maal si dhukkubaa. Miila kee kottu kottu. Maqaa Yesuusiin lammaffaa deebitanii milikkita kana irratti argina. Bilisa dhaqaa. Kanuma. Dhiiga hoolichaa maal si dhukkuba? Miila maqaa Yesuusiin bilisa. Haati wattee lammaffaa sammuu kee irratti jireenya kee irratti miila kee irratti inni hojjetu kun si keessaa diigeera. Kee maal? Hirriba takkaa takkaadhuma rafee dhiiga hoolichaa mataa kee irratti argate. Bilisa jedhi. Ani fayyeera jedhi. Fayyeera jedhi. Dhugaa baatu warra ammaa dhaqaa dhaqi kottu harme maal taatan? Handhuura kee irratti dhiita'ee jira. Handhuura kee irratti dhiita'ee jira. Elaa kuni dhiiga Kiristoos fayyina. Dhaqi ittiin qabamu ammuma. As qabi as qabi si'a tokko afaan keessa. Liqimsi qabi na keessaa badeera qabi jabeessi. Qabi jabeessi hima. Hammam tureera isin? Gara Haleluuyaa. waggaa shanii ta'a. Daqiiqaa shanitti keessa. Haleluuyaa. Hin danda'u Yesuus. Haleluuyaa. Amantaa arme. Dhuftee dhugaa baataa? Ela. Ela. Ameen. Maqaa Waaqayyoon si keessaa dileet godheera. Si keessaa fuudhee gateera. Ameen. Na keessaa dhabameera ni harme achi ga'e as ga'eeti. Ani fayyeera jedhi. Ani bilisa Ameen. jedhi. Hin jiru jedhiin. Diigameera jedhi. Na keessaa buqqa'eera jedhi. Na keessaa buqqa'eera. Waaqa galateeffadhu dhaqee taa'i. Kottuu dhugaa ba'e yeroo taanu. Maal taatan? Dhiiga holichaan gadi jedhu. Dhiiga kun dhiiga Kiristoos. Ee. Ee. Dhaga'ameera. Bakka fayyiteetta bilisa. Lammaffaa deebitee of keessatti hin argin. Ilaa dafqi kun gatii qaba. Dhiiga Kiristoosiin dhiigatti geddereera Kiristoos. Bilisa dhaqi nagaadhaan deebi gaafa ishii. Ati maal taate? Miila kee gadis deebisee kottu. Haa fayyitu. Harkuma kees qabi. Harka kanarratti laaf fayyina nagaa guutuu ajajeera dhiiga hoolichaan gaduma qabiitiin. Miila kee dhaqiitii hojjaa isaa qabiitiin na keessaa badeera hidhi. Qaba ofuma kee qabi. Jiru dhiin. Ani fayyeera dhiin. Jilbuma kee gaditti qabi rakkoon qabu. Ani bilisa jedhiin. Ani fayyeera jedhi. Harka keessatti qabaati. Si keessaa buqqa'eera jedhaa. Dabalaa sirraa diigameera jedhaa. Dhiiga hoolichaan gargaara. Bilisa, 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 bilisa. Deebii of keessatti argitu. Dhiiga Yesuusiin. Kaas, kaas, kaas. Gadi jireenya ishee. Kaas, kaas, kaas. Gargaari namni tokko hin gargaartu. Gadis bara ishee, gadis sammuu ishee, gadis mana ishee, gadis namummaa ishee maqaa Yesuusiin lammaffaa raawwattee manaaf jireenya ishee irratti hojjechuu hin danda'in. Harka koo mirgaa qabi. Sochoosmi. Sirbaara. Ilaali. Eh? Gaafa waldaa dhufte sirbaan turre. Na dhukkubaa oole. Sirbaa oole. Ee. Dhugaadha. Dhugaa. Amma maaltu si keessa darbe? Nagaa mana argadhu. Gaafa amma jiru waan tokko Waan tokko hin jiru. Dhugaa. Na nyaata adda na koo keessa. Ee. Ee. Hin galateeffataniif isa battalatti nama keessaa fuudhu. Bara jiraattu deebitee lammaffaa of keessatti hin argin. Warri si hidhuudhaaf turan gatii guddaa baasan sirraa hidhaman. Sirraa hidhaman galateeffadhaafi. Gatii guddaa ishee irratti baasaniiru, jireenya ishee irratti baasaniiru. Kana mammaakaan oolu yeroo isaan qabu isheen bilisa. Kaayyoon ijoon isheen bilisa ba'uudha bilisa. Nagaadhaan naqi deebitee of keessatti hin argitu fayyaa fi maara maqaa Yesuusiin. Fayyaa hafaa maal? Kana liqimsa afaan kee bani dhiiga Yesuusiin. Harka keessa qabi. Ofirratti gadi xaragi. Gadi madda daka miila keetii. Ani fayyeera jedhi. Hiikameera jedhi. Hiikameera jedhi mee harme. Hiikameera jedhi mee. Duddi keessan nagaadhaa? Eh? Duddi keessa dhukkuba miti? Gadi jedhi mee gadi jedhi. Dhiiga Yesuusiin. Dhiiga Yesuusiin. Bilisa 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 maqaa Yesuusiin. Qabi ilaali amma. Qabi jabeessi. Manastarii kee kunoo mucaa kanatti kenni. Qabiif. Qabiif suuta jedhi. Gadee ijoollee dhimee arme. Qabi jabeessi. Fidi harka kee mirgaa sirra godhi. Jabeessi qabi dhaqi harka kanaan jajjabeessi qabi. Ana keessa hin jiru dhiin. Annan fayyee dhiin. Hin qaanofte seexanaa dhime. Ilaali mee arme gadee ijoollee dhiite akka silaa siidee jira dugda kee. Eh? Harka keessan as qabaa waa gara Waaqayyoottis. Jira arme. Hin jiru. Dhugaadha. Dhugaadha. Kee nagaadha. Nagaadha. Miilli kee hoo? Nagaadha. Hiikameera. Hiikameera. Keessa nama Fayyaa fi sa'aatii kanaa kaastee deebitee of keessatti hin argin maqaa Yesuusiin. Waan baattee dhufte hundumaarraa bilisa ba'i. Dhaqi nagaadhaan arme. Maal taate? Laphee kee. Warri kaan Haa fayyani. kadhata keessa jirra hundi keenya. Ee as ilaalaa dhiiga hoolichaan. Namoonni hundi waa kadhannu lafa jirrutti Waaqayyoon haa kadhannu warra fayyaa jiran yommuu fayyaa jiran nus fayyina argannee galuu waan qabnuudhaaf ilaaltuu duwwaa akka hin taane. Akka kana fayyina guutuutti ani jedha. Miila kee irraa xaragi. Iddoo si dhukkubsan dhaqi jabeessi maqaa. Qabi jabeessi ofuma kee. Nan fayyee jedhiin. Bilisa jedhiin. Haa fayyani. Diraamaa hojjetamaa jirameen fayyaa jiru ishii. Haa fayyani. Haa fayyani. Fayyeera. Ilaali. Ilaali. Mee socho'i. Miila kee achi gahi. Utuu hin fayyin fayyeera hin jedhiin ishii. Siin kadhaa siin jira anis atis. Yesuusis jira. Godhi mee akkana akkana godhi. Jedh jedh jedh. Hin jiru jedhi. Hin jiru jedhi. Amantiidha kanumadha. Badaqiiqa. Yesuus geetaa no. Haleluuyaa. Jedh. Hin jiru jedhi. Jira? Si qabaa jira? Dhugaa? Dhugaa? Fayyiteetta? Lapheen kee si dhiiseera? Eenyu namni tokko kottu keessa ilaa akka laphee ishee. Kottu ilaa akka laphee ishee dhaataa ilaali. Akkas dhaataa keessa. Adda moo adda? Addaadha. Ishee dhaataa jiranis be second. Haa fayyu. Normaal haa godhu Yesuus. Kadhannu immoo dhiisnu. Laphee Lapheen koo hin fayyine miilli koo garuu fayyeeraa jette. Good. Akkasi Yesuus gooftaadha. Haa fayyitu. Afaan kee bani. Kun dhiiga Kiristoos. Dhaannaa onnee kee dhiiga Kiristoosiin normal godheera. Normal ta'i maqaa Yesuusiin. Normal ta'i maqaa Yesuusiin. Fayyi maqaa Yesuusiin. Harka kee lamaan ol kaafadhu. Harka kee lamaan ol kaafadhu. Fayyi maqaa Yesuusiin. Gadi sammuu ishee, gadi jireenya ishee, gadis, gadis, diigami keessaa, diigami keessaa, isa keessa keewwatte kana keessaa fudhu. Godaani maqaa Yesuusiin. Xaragi ofirraati. Xaragi laphee kee irraa gadi. Laphee kee qabi. Qabi. Na keessaa baddeettani. Na keessaa si fuudheera Waaqayyo. Fayyeera jedhi. Ani fayyeera jedhi. Amani dhiiga hoolichaatiin sa'aatii ammaa kanaa kaasee dhahannaa onnee kee bara baraan normaal godheera. Maqaa Yesuusiin fayyi. Maqaa Yesuusiin fayyi. Maqaa Yesuusiin ati bilisa dhaqi. Kottu maal taate? Eh? Hirriba dhabda dhiiga hoolichaa ila kana fuudha. Dhiiga hoolichaan hirriba kee deebiseera, nagaa kee deebiseera, abjuu kee sirreesseera. Bilisa sa'aatii kanaa kaastee maqaa Yesuusiin. Mee mul'ata haaraan arguu jalqabaa jedhime. Mul'ata haaraan arguu jalqaba. Irraa kaasee jedhime. Har'aa kaasee Inni na jalaa booji'ame inni jalaa booji'ame naa galeera jedhime. naa galeera Naa deebi'eera jedhi. naa deebi'eera. Naa deebi'eera dhaama dhaqi amma achi amma amma dandeessu haasaataa amma dhaqi naa deebi'eera jedhi. Milkaa'inni koo gadhiifameera jedhi. Dhaqa baabba maqaa Yesuusiin fayyaa hafaa fayyaa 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 bilisa dhiiga hoolichaan marraa. Hirriba dhiiga hoolichaan fidi harka kee maqaa waaqa abbaa ilma hafuura qulqulluu sada waaqa tokko inni ofirraati fuula kee irraa. Ati hoo kan keessa hirriba dhiiga hoolichaan bilisa hanki maal ta'e. Hirribas garaachas dhiiga hoolichaan afaan kee bani dhiiga kun dhiiga Kiristoos. Sa'aatii kanarraa kaasee liqimsi maqaa Yesuus Kiristoosiin. Deebitee of keessatti hin argin, deebitee of keessatti hin argin. Bilisa, bilisa, bilisa. Mee nan milkaa'aa dhime. Nan milkaa'aa jedhe. Nan milkaa'a. Inni na jalaa qabamee jiru sun Inni na jalaa qabamee jiru sun naa gadhiifameera. Guyyoonni dura koo jiru guyyaa gammachuu baatee dhufaa jira. Namni tokko namni 18 lafa ol ka'iiti. Waaqayyo akka banamee hin beeknetti ji'a kana ji'a amma kudha ji'a salgaffaa itti seenaa jirru kana keessaa kaasee namoota gad jedhanii na eeggataa jiran nama 18f balbala akkasitti naa bana madhanii isaa hin eegne nama 18f nan banaana jedha Waaqayyo. Elaa sun ifatti dubbadhu sagalee kana dhagaa dhiiga hoolichaan foonitti haa ta'u hafuuratti hin beeku Waaqayyo gooftaan balbala biyya keessaa ta'u biyya alaa ta'u fagootti haa ta'u dhiyootti haa ta'u hojii mootummaa ta'u hojii dhuunfaa ta'u Waaqayyo koo kan jedhe nama 18f gubaa'ee kana gidduudhaan Waaqayyo isa isaan yeroo dheeraa dhiibanii dadhabanii ofii koo darbee duraa jigsee isa isaan barbaadanii dadhabanii barbaadee argee nama 18f balbala banamee hin beeknen banaa fedhe Waaqayyo. Akka milkaa'anii hin beeknetti nama 18f milkaa'ina mallatteesseera jedhe. Namni tokko itti naa mallatteeffameera jedhe. Dabali itti naa mallatteeffameera jedhe. Harka kee mirga harka kee bitaa irratti chaappessi kan kootti naa chaappeffameera jedhe. Xalayaan haaraan naa chaappeffameera jedhe nam tokko. Hin dabaltu hin dabaltu abbeetti hin dabalattu. Yoo dandeesse xinnuma ishee achi akka socho'u akkuma ol ka'u ta'ite nan milkaa'e miilana dhibee. Nan gadhiifadhee dhimee. Narraa babbanamee dhimee. Tokko tokko nama nama kana hunda akkamittan dhufee tajaajila. Akka jedhu Waaqayyo gooftaan sabbo'aa turte ji'a kana keessa si kofalchiisa jedhe Waaqayyo. Amma ati gadi jettee boquu kee gadi qabattee deemte Boquu kee yeroon itti ol qabee guyyaa galataa qopheeffattu baatii fuuldura kee kana. Ji'a fuuldura kee kana keessa jedha Waaqayyo. Ergaa nama addeetiit addatte. Iyyasuus guddaadha. Iyyasuus guddaadha. Milkaa'eera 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 dhibee si'a sadii. Nama si biratti jirutti galagaliiti gammadiifiiti baga gammadde baga gammadde baga gammadde ittiin jedhi ammayyuu. Jedhi jedhi itti himi itti himi. Baga gammadde. Gammachuun miilanaa anaaf mana koorraa jalqabama jedhi nam tokko immoo. Amma namaaf gammadaa ture miilana kan koo naa gammadu jedhi mee. Humna humna gararraa humna du'aa ka'u Yesuusiin gammachuu banamee hin beekne sii baneera. Balbala sii banamuu dide sirratti baneera. Wayne. Dhaabadhu, dhaabadhu, daqiiqaa tokko duwwaa dhaabattu, dhaabadha. Kan kee maal ture? Dhiiga hoolichaan fidi. Dhiiga Yesuus qo'i. Let's go. Dhiiga Yesuus. አይዞሽ፣ አይዞሽ፣ ችግር የለውም። Nagaa kee guutuu. Yes, Hafuura Waaqayyoo. Hafuura qulqulluu. Hafuura qulqulluu. Hafuura qulqulluu. Fayyi, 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 ilkeessaa si keessaa fuudhee buqqisee gateera. Maqaa Yesuus yeroon itti baatu yeroo dhuga baati siif haa ta'u. Dhaqi kottabba maal taatin sa? Moo isaan qabaa jirtu? Sin haa eebbisu. Ati hoo? Kalee harka dhiitu maal? Dhiiga Yesuus as qabe. Ofumarraa xarage iddoo hunda amma na dhukkubatti kana hunda isaa anke maal ta'u? Guddaa.